Tika keetiin har'a geenye, yaa Rabb alhamdulillahi. Tika keetiin har'a geenye, yaa Rabb alhamdulillahi. Dura itti afuufamaa baatii 5tti abalu, baatii 4tti abalu hin jenne. Ilmi namaa, horteen ilma namaa hundinuu Rabbiin akka ogummaa isaatiin, beekumsa isaatiin isaan malutti, akka dandeettii Rabbiitiin subhaanahu wa ta'aalaa isaan malutti, kamaa yaliiqu bijalaalihi wa aziimi sulxaanihi, akka Rabbiidhaan malutti, dandeettii isaatiin, qudraa isaatiin Rabbiin yeroo barbaadetti illee godhuu danda'a. Garuu immoo hadiisniinii fi Qur'aanillee wani nu ibse kana. Dhiiraatu dura, dhalaatu booda waan je'amu ani hin dhageenyes, ulamarraa hadiisa kana gisee fassaranii hin dhageenye. Sheekkoonni as keessa jiran akka Sheekh Abu Huzeyfaa fi Sheekh Abdusamad dabalata itti haa dabalan inshaa Allah. Ustaaz, xiqqoo wanti bakka kana ifa isinii godhu, hadiisa illee osoo hin taane, dhugumatti waan ummanni keenya haasa'u jechuun, ummanni hawaasni Oromoo kun dubbatu, ilmi dhiiraa tokko baatii 5rraa sochii gaggeessaa, kan shamaraa ammootu baatii 4rraa gaggeessaa waan jedhan kana eessarraa akka argatan hin beeku. Wanni isaan jedhan kun sirriidha moo sirriidhumaa miti waan jedhuudhumaaf. Oo, sochii jette, ruuxiidhaa miti. Mee kana Sheekh Abdusamadii fi Sheekh Abu Huzeyfaan haa dubbatan inshaa Allah. Wallahi arruma dhagee'uu kiyya, baatii 4tti fi 5 kana arruma dhagee'uu kiyya. Kaan ka asirratti baatii 4 moo guyyaa 40 je'ee namni as jalatti gaafachuu jira. Baatii 4 guyyaa 120 ka hadiisni je'e, 40 40 guyyaa 120tti, akkuma Sheekh Naasir je'e, ruuhiin itti afuufamti, ajal rizqiin isaa guyyaa san katabamtiif, shaqiyyuun takkaahuu namichi kun hongawaadha moo nama qaalii godhuu, nama qaceelaadha, guyyaa san malaa'ikaan katabdi, guyyaa 120 sanitti. San booda warri beekuus ni beekaa, dhiira moo dhalaadhaa gizee laalan jechuu san booda. فوالله الذي لا إله غيره جاي إن أحدكم ليجمع في خلقه، إن أحدكم ليجمع في خلقه 40 يوما نطفة. نطفة، نعم. في بطن أمه 40 يوما نطفة، akkasumas lafziin hadiisa. ثم Akkasuma hadiisa Abdullah bin Mas'ud jedha. Eewa, akkasi kun. إن أحدكم ليجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة ثم يكون علقة مثل ذلك، bultii 80tti alaqaa ta'e, dhiiga goggogaa, guyyaa 120tti mudgaa ta'e, gumaa foonii. Rabbiilleen ammoo axwaara khalqii insaana akkasumas dubbata suuraa Hajjii keessattillee: يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة. Axwaarri khalqii insaana akki namni step stepiin inni itti uumamaa dhufe Rabbiin dubbatee jira, Qur'aana hadiisa keessatti illee jira. Kun garteetiin waan shakkii qabuu miti. Laakiin hal socho'iinsi garteetiin ijoollee eega ruhiin itti uumame durbaa fi dhiirti tajribaadhaan garteetiin yookaan haatinu addaan beeyti, dhiiraa fi durba sochii kanaan haatinu yookaan beeyti tajribaadhaan. Nashaanni ijoolleellee wal tara garteetiin janiina irraa janiinatti jechuun, rimeenni kunuu nashaata keessatti wal tara. Mirqaansi garteetiin ijoolleen durbaa akka isiin itti sochootuu fi karoorri gartee ijoollee dhiiraa wal dhabuun isaa hin mala. Kuni garteetiin waan xoorii kanaan gartee axwaara khalqii insaana kana wal faallessu hin qabu. Eega ruuhiin itti uumamte socho'iinsa keessatti mumkin wal dhabuttu mala. Ruuhiin itti uumamuun ammoo keessatti afuufamuun akkuma Rabbiin keenya dubbate, akkuma Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam dubbate, bultii 120tti. Kuni waan kana wal faallessu, nusuusa shar'iyyaa wal faallessu hin qabu. Socho'utti eega ruuhiin itti afuufame socho'uttu mala, socho'uu dhabuuttu mala. Ruuhiin itti afuufamuun ammoo 120tti. Kun yaada kiyya, baarakallahu fiikum. Barakallahu fikum, jazakumullah. Falmattuu Geeshoo. Hayyee, ulfaadhaan illee bakkuma sochiisa mirkaneeffachuudhumaaf isin gaafadhee, kaan ammoo walii galle. Ulfaadha, baarakallahu fiik. Baarakallah, Shee Abdii Hukumee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Carraa naa kennuu keessaniif galatoomaa. Gaafiin kiyya waa'ee duratti jettan sanirraa, waa'ee bishaan nama tokko shakkitee udu'achuu qaba namni sunii jettan irratti adda naaf hin baane. Namichaan kun wayita udu'atu bishaan kana ka isarraa hafe moo, bishaan isarraa hafe san deebi'ee fayyadama moo akkamii? Waan sammee sirriitti adda baasa. Lammaffaadha. Yeroo takka takka biyya keenyatti bishaan nama shakkan tokko waamaniiti, yeroo takka takka ilmoo nama jalaa yoo dhukkubsatte, bishaan san daa'ima ofii san dhiqanii bunaan fa'a danfisanii nama san osoo itti himne itti kennan. Sunoo akkami, zulmiidha moo maalii? Gaafiin tiyya sadaffaa immoo, namni tokko tokko biyya keenyatti illee, asitti illee ni jira, anillee biyya alaa kana jira. Namatti tufanii maashaallah jechuun beekanii, namni manguddoon fa'a yookaan namni amantii musliimaa hin qabne fa'a tu jedhanii namatti tufan. Tuftoon sun yeroo baay'ee namni tokko tokko shirkiidha jedha. Waasa irratti akkammee waan sadiin tan adda nu baasa. Galatooma, nama jalaa gabbu'allee, jazaakallah khayran. Sheekh Abdusamad, akkasuma Sheekh Abu Huzeefaa dhiyaadhame, isinirraan fuudhani. Yoo gaafii kiyya isinii hin galle naa Gadiin bu'aa. isinii galee garuu gaafiin kiyya. An hadiisa Akka gaarii nu galee. Aleedha, hadiisa ka wadda'achuu san, wadda'achuu fi dhiqachuun bishaan nama qaaba, bishaan qaama nama sanii tuqe. Osoo bishaan namtichi san hambise osoo hin taane, namichi shower yoo fudhate, namichi bishaan fibbana. Bishaan qaama isaa sanirraa bu'e. Takkaa gizee inni wadda'atu, bishaan ugguu inni fuula dhiqachuu jiru, harka dhiqachuu jiru, saanaa keessatti gala. Akkana saafaa jala qaban laal. Saafaa jala yaa'ee jaa. Amma gizee laalu hadiisa san. Bishaan sani malee bishaan isarraa hafee miti gartee. Bishaanuma inni amma akkanatti ifirra naqee wudu'atu kana, ka inni wudu'atee irraa gartee harcaa'u kanaa jiraami. Bishaan isaa hambaa gisee jennu barra ka hafee jechuun barbaanne, dhiifama anaatu hambaa jechuudhaan maybe faamii isinirraa olillaa keessa. Bishaan isarraa osoo dhiqatu gartee isarraa yaa'ee lafatti, takka immoo qodaa, takka saafaa, takka immoo sahnaa jala qaban. Amma masalan boombaa jala dhaabbata. Boombaa kana saafaa jala kaaya. Takka qodaa jala kaayeti dhiqata. Ka inni dhiqatee xurii isarraa bahu san jechuu. Bishaan isarraa itti dhiqatee irraa yaa'u san qodaa san keessarraa akkasitti walitti guutanii, walitti qabanii, nama silaa dhukkubsate san irratti deemanii naqan jechuudha. Namti sun bishaan san inni wudu'ata. Eegas booda nama dhukkubsatu san immoo matarraa bakka qaamatti itti gad naqanii, Rabbiidhaan subhaanahu wa ta'ala dawaa waan kana Rabbi akka godhuuf Rabbi irratti irkisan dubbii. Waan sanii fayyisaadhaa miti, sababuma yoo namni sun gartee hayyama godhe jechuudha. Taan immoo ta ati jette ilmoo maal godhan jette isa waan san hin beeku. Mee Shee Abu Huzaifa, bakki sun yoo sii galte mee dubbadhu ati. Maal sila gaafii lammataa? Ni kutteen isa obboleettiin ni baate isa. Gaafii na fakkaata. Sheekh Naasir, maal isin fakkaate? Nama shakkan kanallee yoo itti himuunillee sodaachise, osoo akka yaada kiyyaatti nama kana manatti yaamanii kabajaadhaan akkuma nama isa nyaataaf affeeruu faa godhanii, harka isaa kana dhiqachiisanii, wannaa jala fidanii garteetiin waan inni keessatti dhiqatu akkuma nama nyaataaf affeeruu godhanii, namni gariin hin aara. Ani garteetiin nama ija qabu, nama budaa qabu, akkamitti akkana naan jedhan jedha. Hedduun namaa hin aara waan kana. Manumatti affeeranii, namni waan kanaan shakkame osoo nama san dhiisisanii, akkuma nama garteetiin nyaata nyaatuuf, garteetiin nyaata nyaatuuf garteetiin isa affeeree godhanii, akkasitti harka axraafa isaa kana dhiqachiisanii osoo akkasitti fayyadamanii bareeda natti fakkaata. Yoo itti sarrahuun garteetiniin namni kun wal dhaba, min shakhs ila shakhs, namarraa namatti namni xabi'aan isaa wal dhaba. Akkasitti nama sodaatanillee haala saniin osoo itti fayyadamanii bareeda na fakkaate. Baarakallahu fiik, jazakallah. Akkasuma irra caalaallee sanuma amma haala amma jireenya naannoo keessa jiru, namni abboommee naa dhiqadhu jetteen ana budaana seete jee zanni usibbatee rakkoo sanii oliitu ni wal ga'uu danda'a. Irra caalaan akkuma jettu kana nama hirbaataaf takka cireedhaaf laaqanaaf yaamanii harka bishaan irra qabanii harka irraa dhiqanii qodaa bishaan inni keessa dhiqate san bishaan san fuudhanii, ammas nama lamaa sadii afur walii yaamta, ammas akka namni kun eenyuuti eenyu addaan akka hin beene gartee, aboo koottaa har'a laaqana goone azumaan isinii godhe jettee manatti afeertee, namni sun harka dura qabdee bishaan irraa dhiixee, bishaan san immoo gadi neexu dheexee, daa'imaa fi takka nama dhukkubsatu san abbaa manaa ta'e haadha manaa ta'e bishaan sirraa neexa. Namoonni duuba seentan. Wanna yaadadhee jira, tuftu irraa gaafatte obboleettiin teenna. Eewa. Tuftoo namni walitti tufa amma hin jira, akka aadaa keessan gara Hararin beeku, gara Arsii kanatti ijoollee xixiqqoo fa'a yoo argan, amma dhalattuu yoo argan, tuftu jedhan, itti tufan. Wanni sun ammoo garteetiin shirkiyyaata illee natti hin fakkaanne, aadama uummanni karaa godhatee ijarraa hafii fa'a argitanii. Namni ammoo niyyaa namaati wal dhabaa, ka shirkii itti niyyate garteetiin suni akka shirkiillee ta'uun isaan mala. Laakiin akka aadaatti ani amma akka naannootti waan kana garteetiin ijarraa hafii jechuma gartee na fakkaate malee waan shirkiyyaata qabdu natti hin fakkaanne. Garuu biyyarraa biyyatti wal dhabaa, aqiidaa namaa irraa mumkin ree shar'ittillee wanni sun hin dhufne, yoo akka shar'itti deebine shar'itti hin dhufne. Ka shar'itti dhufe kun gartee akkuma Rasuul irraa alayhi salaatu wassalaam itti sabate kana. Wanni sun ammoo ajaa'iba, namni yoo itti tufe ka ija qabu sun illee iji sun hin argattu. Akka aadaa naannootti duraan wayta beeynu hitu wanni sun aataaru malaala aataara tuftoon suni garteetiin waan jaalattu san irra yoo buute, aataarri namicha sanii riiqiin isaa sun irra buute, waan garteetiin wanni sun irraa wannaa godhu na fakkaate. Ee, waanuma bar Rasuulli sallallahu alaihi wasallam waluma eebbisuu jechuudha. Amma akka aadaatti naannoo lama waluma eebbisuutu akkasi. Guddatu sin jedha. Ijarraa naa hafi. Akkas ijarraa akkas. Akkasuma jechuudha. Akkuma amma Rasuulli wal eebbisa jechuun tanuma bar, abboo guddadhu ammallee itti Rabbi si haa dabalu. Akkuma amma Oromoo walii tuftu kana, akkuma Oromoo walii tuftu kana bara aadama Oromooti. Naam. Eh? Akkasii daawwattoota keenya, inshallah sheekha du'aa godhaa, asumarratti gabaabsina. Anis sa'aan na biraa kuttee jirti, ganama hojii waan seenuu qabuuf amma halkan walakkaa bira dabarree jira inshallah. Mee mana nu cufaa nu eebbisa inshallah. Barakallahu fiikum. Jazakumullah. Isin bira Shee Nasir. لا لا، تفضل شيخ، ايش انتوا انتم لا لا، بارك الله. عليه وسلم وفي الحرم. بارك الله فيكم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك، نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا. وشفاء قلوبنا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل القرآن شفاء لنا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل القرآن الكريم شفاء لصدورنا وشفاء لأجسامنا وشفاء لأبداننا يا رب العالمين. ربين قرتيتنين قرآن كان نمرا فدوا قرو قام كنا في اللي قلبي تنا في اللي نفسي تنا في اللي روحي كنا في اللي ربين قرتيتنين دوان قرو ربين قرتيتنين دنيا فآخرة اللي نهامل كيسو ربي قرتي بركة كيسها كاو دنيا تنا كيس بركة هاكاو إيمان تنا كيس بركة هاكاو نو كيس بركة هاكاو ربين قرتيتنين إيمانك إننا نكمل ربي نهاكنو ربي إيمانك إننا نكمل ربي نهاكنو ربي قرتيتنين ملكي دار لمانيتين نها ملكيسو ربي قرتي بيتي لسن اللي نجاها هاقولو ربي كين بي سن اللي نجاها هاقولو أمني قرتيتنين إننا نكمل نجاها قرتيتنين إسيها بداسو أكا قرتيتنين ummanni islaamallee ummanni akka waliigala biyyattii saniittu nagaan biyya san keessa jiraatee bobba'ee akka gaariitti dalagatee biyya san keessatti dagaagee badhaadhee martinuu garteetiniin jamban ila jamb ka amantii mara qabu martinuu garteetiniin nagayaan biyya san keessa jiraatu rabbi nu haa taasisu. بارك الله فيكم قالتوما ربي ركايسن كيسا كاو شي ناصر كينا سبباتها تانية ستي نورقم سيسو كيسانيب ربي المان تيسن كيس بركاها كاو خوري كيسن كيس ربي بركاها كاو ربي قرتيتني إسن كيس اللي بركاها كاو وزادك الله علما وفقها يا شيخ بارك الله فيكم قالتوما سنين جزاكم الله بارك الله دعايتي ربنا واكب لو كبستا خني هوندا خمنا جروس خاصيسا جروس دامتيس خنوتين دامتين هوندا هو ربنا فايسو ركوب بودان يعني فيا بودان ركوب ننجره ربي سبحانه وتعالى نتي هوندا ونها فايسو ركوب نتي أفان هم بين خدوان إسا ولا لربي هوندا ونها فايسو إن شاء الله فير يا ربنا هذا بلو nama dhibeen jaarsaa fi jaartii jidduu jirtu nama sihriin itti hidhamtee jirtu rabbi irraa haa hiiku abbo rabbi isin irraa haa hiiku rabbi ilmaan keessan irraa sihrii haa hiiku isin irraa illee haa hiiku waan isiniis haga dandeessan rabbii keessan sodaadhaa gara rabbii deebi'aa imaana keessan akka malee jabeeffadhaa qo'adhaa dubartiin hijaaba keessan jabeeffadhaa dhiirtiinis akkasumatti gartee sattaradhaa haala rabbiin jaalaturra jiraadhaa bakka rabbiin hin jaalanne irraa fagaadhaa wantoota rabbiin hin jaalanne dubbachuu fi bakka rabbiin hin jaalanne irraa argamuudhaaf fagaadhaa akka dandeessanitti obboleeyyan koo laga jinni gubbaa deemanii bismillah bismillah fittiin jaan jinni rafaa jirtullee fittiin kaasan golaa fi ganda gartee jinniin keessa jiraattuu fi bakka isiin jireenyaaf qabdu dheexanii akkas jechuun maal jechuu bakka badiin jirtuun dhaqina. Ifiifitti gartee sababan uumina sababa ifitti hin ta'ina haga dandeessan rabbi sodaadhaa irraa fagaadhaa isin hin jenna rabbi isin haa sattaru rabbi isin haa tiisu rabbi isin waliin haa jiraatu nutillee haa tiisu rabbi haasidaa hisdii budaa gufuu gufaata rabbi nurraa haa qabu dhukkubsataa keenya hunda rabbi nu haa fayyisu sheeka keenyas rabbi umurii fayyaa rabbi isaanii haa dheeressu bakka isaan jiranitti rabbi haa tiisu maatii isaanii maasaa isaanii xiqqaa fi guddaa isaanii hunda warra obboleeyyan keenya biyya Sa'uudii jedhu haqiiqatan dhiyoo kana feesbuukii kiyya dhiyoo tana yoo ilaalu uummanni Sa'uudiidhaa wallaahi guutuu addunyaarraa namni feesbuukii kiyya hordofu irra guddaan number oneiin Sa'uudiidha ajaa'iba rabbii subhaana man rafa'a. Namoonni sagantaa teenya hordofu akka malee namni akka malee hedduu nu waliin jiraatu uummata Sa'uudiiti hawaasa keenya Oromoo ka Sa'uudiiti kanaaf uummata keenya ani akramtumuuna dhugumatti ilma keessanii ilma sabaati ilma diinii ilma amantiiti harma hundaanuu jaalaltii isin nu qabdan nu olitti rabbi isin haa jaalatu rabbi hayyuu fi manguddootaa fi qarree fi qeerroon keenya aalimoottan keenya kan biyya Suudii keessa jirtan rabbi nu olitti isin haa jaalatu rabbi olitti illee warra diinaa kana kaddamu rabbi isin haa godhu isinumarraan gaa hagi nu geenutis asumarratti gartee waan isin irraa dhageenye lallabaa jirra nu eebbisa bakka jirtanitti rabbi isin haa tiisu ammallee mijjaa biyya teessanii olii rabbiin isin haa mijjeessu abbo. Biyya gartee akkuma rabbi alayhi salaatu wassalaam keessatti mijjaa qabaatee tamkiina qabaatee diinii fi duniyan keessatti hawaasa. Islaamaa hundaaf dhaamsa dabarsaa turetti mijja akkasii Rabbi isin haa kennu abboo. Rabbi ni danda'a. Citizen biyya sanillee, biyya teessanillee akka Finfinnee fi Dirree Dhawaa jidduu deemutti olii fi gad biyya teessaniif achi jidduu deemtanii, ahalii ziyaartanii, biyya da'awaa gootanii, olii fi gad keessaa burraaquu deemtanii da'awaadhaan Rabbi isin haa laafisu. Bal'inaan yoo Rabbi fedhe ashirsan dachii Arafarra baranaas yeruma Rabbiin nu laafisetti Rabbi waliin nu haa deebisu hin jaa, ulfaadhaa. Barakallahu fiik ya Sheikh. Jazakallahu khairan. Barakallah. Ka Kaayiroo jirtan, ka Yemen jirtan, ka Keeniyaa jirtan, ka biyya gartee diaspora Ameerikaa jirtan, amma gaa warra Saudiitu isin caale, warra Saudii sagantaa keenya akka malee hordofaa jira. Rabbi isin haa tiisu, Rabbi barakaa isin haa godhu. Sagantarraa qooda fudhadha isin jenna inshallah. وفقكم الله، بارك الله فيكم يا شيخ. Isin taaba'uun isinitti xiqqaata malee isinitti hin guddanne. Ummanni isinirraa waa dhageeffatuu fedha, isin jaalata, isintu haqa dubbata, isintu haqarra ejjatee dubbata haasaya. بارك الله فيكم وثبتك الله يا شيخ. Rabbi ammallee haqarratti isin haa taphachiisu. Rabbi khayrii isin haa dabalu, ilmii isin haa dabalu, fikrii isin haa dabalu. Amiin. بارك الله فيكم، زادك الله حرصا. Waan bareedarra jirtanii jajjabaadha isin. بارك الله. Tika keetiin har'a geenye, yaa Rabbi alhamdulillahi. Tika keetiin har'a geenye, yaa Rabbi alhamdulillahi.